Nageenyi hadarso kabajamtoota daawwattoota Oduu guyyaa kana isinitti himamu. Baatii onkoloolessaa bara 2018 as Itoophiyaa keessatti lammiileen nagaa 2,701 qaamolee mootummaatiin ajjeefamuu galmeesse jedhee Oromiyaa Sappoort Group. Isaan ajjeefaman keessaa 1,905 kan ta'an dhalattoota Oromoo ta'uu ibsuun gabaasichi ajjechaa Tigraay fi Affaar keessatti raawwataman kan of keessatti hin hammatin ta'uu ibseetii jira. Ajjecha hidhattoonni mootummaa lammiilee nagaa irratti raawwatan kanaan cinatti qaamoleen olaantummaa saba tokko biyyattiitti deebisuuf socho'an sabaaf sablammoota naannoo Amaaraa fi naannichaan ala jiraatan irratti yakka hammaataa raawwatanii jiru jedhe gareen kun. Kufaatii yeroo ammaa Itoophiyaatti mudataa jiruuf sochiin ilaalcha kana bu'uura godhatee sababa ijoo ta'us ibseetii jira. Haleellaan aanolee godina Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaatti hidhattoota finxaaliyyaa Amaaraatiin dhalattoota Oromoo irratti raawwatamu ammas nurraa hin dhaabbanne jedhu jiraattonni. Hidhattoonni kunneen guyyaa kaleessa aanaa Abbee Dongorootti namoota 5 ajjeesuu isaanii namoonni ajjeefaman dhalattoota Oromoo kanaan dura sababa hongeen mootummaan Harargeerraan buqqisuun garsitti bakka jijjiireef ta'uu OMN odeeffateeti jira. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti 17 fi 18 bara 2014 hidhattoonni finxaaliyyaa Amaaraa aanaa Giddaa Ayyaanaa gandaan Doodee Diichoom bakka Alii jedhamtutti namoota 100 lakkaa'aman jumlaan ajjeesuun gocha duguggaa sanyii raawwatanii jiru kan jedhan maddi odeeffannoo keenya sochii hidhattoota kanneenii duuba harki mootummaa jiraachuu shakkina jedhaati jiru. Ajandaan waraana Itoophiyaa ajandaawwan cufaa ol gamtaan Awurooppaa irratti mari'ataa baheedha jedhame. Waraanni Itoophiyaa babal'achaa riijinii baha Afrikaa irruma caalaa balaaf saaxiluu ta'a jedhan qondaalli dantaa paarlaamaa gamtaa Awurooppaa Joosef Borel. Furmaanni waraana kana ijoon waraana dhaabuu fi furmaata siyaasaa qofas jedhaniiti jiru. Waldaan hordoftoota amantaa Ortodoksii idil addunyaa Tigraay hariiroo fi tokkummaa Sinodoosii Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa waliin qabu addaan kutuu isaa beeksise. Waldichi ibsa baaseen akka himetti Sinodoosiin fi hoogganoonni isaa meeshaa siyaasaa ta'uudhaan yakkoota suukaneessoo uummataa fi dhaabbilee amantaa Tigraay irratti raawwataman jajjabeessaa turuun sababa ijoo tokko jedheetii jira. Oduu biraatiin United States, United Kingdom fi Ireland diplomaatota isaanii Itoophiyaa keessaa baasuuf qophii ta'uu beeksisuu hordofee Keeniyaa miseensota biyyoota alaa kan gara isheetti imaluun simachuuf qophii ta'uu beeksifte. Hawaasni dippiloomaasii karaa seera qabeessaan gara koo dhufuu danda'u kan jette Keeniyaan lootee seentota seeraan ala biyya koo seenan garuu nan qoladhaa jetteetii jirti. Ijoo xumuraatiin Naayijeeriyaatti gareen maafiyaa kan amantaa dahoo godhachuun yakkoota baay'ee raawwachuun beekamtu qondaaltota siyaasaa Naayijeriyaa fi biyyoota biroo waliin walitti dhufeenya qabaachuu gabaasni qorannoo BBC saaxile. Gareen Black Axis jedhamuun beekamtu kun ajjechaa jumlaa kan bara 1990moota keessa barattoota yuunivarsiitii irratti godhame dabalatee yakkoota baay'ee raawwachuun beekamti. Oduun ijoo ammaaf qabanne kana fakkaataa bal'inni isaa oduu keenya galgalaa keessatti argattu horaa bulaa.